Taa'i hoggaa siin jedhan maaliif hin teenye adeeroo ilmoo miskiinaa ish. Ilmoo miskiinaa. Ajaa'iba! Ilmoo miskiinaa ish ajaa'iba. Yeroo guddoo waan takka waan ajaa'iba natti ati gaafa qabeenya argatte qabeenya waliin dhalatte qabeenya amma qabdu kana waliin dhalatte ati no sitti hin fakkaatin. Yeroo waan ajaa'iba sitti dureessi qabaatan rabbi qofa. Ilmi namaa kaara dureessaa boru ni dhaba. Kakalee immoo hiyyeessaa har'a qabaataa ta'a. Qabeenya kan namaa kennus kan nama dhorkatus rabbi waan ta'eef qabeenya qabduun ilmoo miskiinaa jettee nama hin tuffatin. Namni qabeenyaanii miti maallaqaanii miti uffataanii miti kan wal caalu waan ta'eef qabeenya ati irra qabdu kana boru rabbi sirraa fudhachuu danda'a waan ta'eef kakalee qabeenya hin qabne rabbiin kennuufii danda'a waan ta'eef ilmoo miskiinaa ilmoo hiyyeessaa jettee nama hin tuffatin. Ilma namaa namummaa isaatiin kabaji itti dhiyaadhu malee qabeenyaa fi waan adda addaa ilaaltee ittiin dhiyaatin. Kanumaan isin jechuu barbaade. Nu hubattan jeetin amana. Waan na dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Teenya oluma.